Jecha biraa odoo hin dubbatiin konkolaataa isaa seenee kaafatee deeme. Obbo Baataan naasuudhaan hollachaa karaa dura dhaabbate. Maaltu uumame laata? Fedhii mana yaalaa Meerilaand seenuu dhabee of jibbaa ol ba'ee balbala banatee seene. Ogeettiin fayyaa tokko minjaala duuba teessee jirti. Obbo Baatan saalfachaatti dhiyaate. Faara tolaa nagaa bultee jettee isa dubbiste. Obbo Baatan hin jedhamu. Akkuma inni maqaa isaa dubbateen fuulli ishee naasuudhaan dukkanaa'e. Utaaltee ol kaate. Mucaa koo ilaaluun barbaada. Akka iyyuu taate. Tole tole jettee caraante. Gubbaa gubbaa deemi jetteen. Obbo Baatan kallattii isheen qubaan itti agarsiistetti ol ba'e. Gidduutti as garagalee ilaalee deebee fuula naanneffatee immoo ol ba'e. Ol ba'ee yeroo jedhu ogeettii biraa xaasaa harkatti qabattee jirtu arge. Obbo Baatan hin jedhamu. Mucaa koo ilaaluun jedhee otoo hin xumuriin xaasaan harkaa kufee gadi konkolaate. Xaasaan lubbuu hin qabne illee akka waan namicha kana sodaatee iyyaa gadi baqate. Mucaa koo ilaaluun barbaada, jedhe Obbo Baatan hudhamaa. Kufuuf homaa isa hin hafne. Xaasaan gadi konkolaachaa ture in boqote. Ogeettiin qalbii isheetti deebitee ija tuffiidhaan gara Obbo Baatan ilaalte. Tole Obbo Baatan jettee sagalee ishee gadi qabde. Tole, haa ta'u malee haala dhimmi kee ganama keenyatti hin balleessituu beekte. Akkam nama aarsa. Maqaan mana yaalaa keenyaa badeera. Jettee utuu ishiin hin fixiin dafi jedhee dheekkame. Kana caalaa obsuu hin danda'u jedhe. Erga jetteen afaana koottu jetteen duuba ishee deeme. Mana keessa darbanii kutaa boo'ichi daa'immanii keessaa dhaga'amu bira ga'an. Kutichi booda keessa kutaa boo'ichaa jedhamee moggaafameera. Ol seeni. Daa'imman hedduutu huccuudhaan haguugamee jira. Tole jedhe Obbo Baatan hafuura baafate. Kan koo kami? Kuunnooti. Iji Obbo Baatan kallattii qubni ishee itti akeekame ilaalee arge. Jaarsa umuriin isaa 70 ta'u gaabii uffatee ciisu rifeensi mataa isaa darbee darbee jiru haarri duwwaadha. Areeda guddaa qaba. Ija dadhabaadhaan gara Obboo Baatan ol ilaale. Waa gaafachuu kan barbaade fakkaata. Obboo Baatan nan maraadhe moo jaran jedhee dheekkame. Qoosaa mana yaalaa ta'uu isaatii jedhe. Qoosaa hin jiru. Wanti qoosan miti jette ogeettittiin dheekkamaa. Maraatuu taatee dhiistee hin beeku. Kun garuu mucaa keeti. Qilleensi mana gubbaa irraa qilleensa'u adda isaa qabbaneesse. Ija isaa dunuunfatee deebi'ee banee ilaale. Lakki ija isaa miti. Jaarsa waggaa 70tu itti garagalee jira. Jaarsa hojjaan isaa dheerina siree daa'immanii caalee kottoonfachuuf dirqisiise. Jaarsichi asiif achi ilaalee sagalee dulloomaadhaan dubbate. Ati abbaa kootii? jedhee gaafate. Callisanii ija babaasani. Abbaa koo yoo taate jedhe. Jaarsichi deebii obboo Baatan irraa eeggachaa. Bakka kanaa na fuudhi deemi yookiin immoo yoo xiqqaate siree mijataa akka naa fidan godhi jedhe. Eessaa dhuftee namichoo? Eenyu ati? jedhe obbo Baatan dheekkamaa. Eenyu akkan ta'e sitti himuu hin danda'u jedhe jaarsichi gadadamaa. Sababni isaa kanan dhaladhe reefu sa'aatii muraasa duradha. Maqaan abbaa koo Baatan akka ta'e garuu nan beeka. Hin sobiin fakkeessaa. Jaarsichi humna dhabaa ogeettii ilaalaa akkasitti malee mucaa haaraa simachuun jedhee sagalee dadhabaadhaan qeeqe. Gochi isaa sirrii akka hin taanetti itti himi malee jedheen ogeettiidhaan. Obbo Baatan dogongorteetta jette ogeettiin nyaara guurtee. Mucaa keeti haala jirutti of barsiisuun ga'ee keeti. Hamma danda'ametti dhuftee manatti fuutee yoo galte wayya. Keessumaa har'a. Manaa jedhe obbo Baatan amanuu dadhabee. Eeyyee as tursuu hin dandeenyu. Gonkumaa hin dandeenyu. Jaarsichi anaafuu as turuu mannaa deemuu naa wayya jedhee gungume. Bakki kun tarii daa'immaniif mijataa ta'uu danda'a. Iyyaa fi boo'icha kana dhaggeeffachaa rafuu hin dandeenye. Nyaata akka naa kennan gaafadheen ture. Aannan xuuxxootti naa fidan. Obbo Baatan barcuma ilma isaatti dhiyoo jiru irra gad taa'ee mataan gadi jedhee harkaan fuula isaa dhokse. Sodaachaa yaa waaq jedhee gungume. Namni maal nuun jedhaa maal godhu jedhe. Waan jaallattanii na hordoftaniif galatoomaa kutaa sadaffaan itti fufa.